duraan dursee kan hin danda'amne hunda akka humna keenyaatti akka dandeenyu nu godhee kanas nu gahee Waaqayyo haadha isaa wajjin haa galatoomuun jedha. Jirtu hin dhaga'amu gama sanaa warri Ameerikaa hin dhaga'amu jechaa jirtu jecha Haacaaluu Hundeessaati. Abbootiin amantaa, haadholiin, abbootiin keessummoonni asitti argamtan, hiriyoonni Hacee biyya keessaa fi alaa, uummanni addunyaa irra jirtan, qeerroo fi qarreen daa'imman, kaadhimamtoonni fi injifattoonni badhaasa Haacaaluu Hundeessaa marsaa sadaffaa tamsaasa kallattiin nu hordoftan, dhugaa Hacee obsaan Waaqa irraa eeggachaa jirru hundi keessan maqaa jaalallee koo, ijoollummaa amanamaa qulqulluu, abbaa ijoollee koo bara dargaggummaa, abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenye, abbaa warraa koo hanga dhumaa akka laphee guutuun warra isa jaalatu akkasumas isa goomatu fuuldura dhaabbadhu na godhee goota jaalalaa darbeellee kan hunda caalu qoricha asumee fi as dhihoo seenaa dabee sirreessee dhugaa nu barsiisee Haacaaluu Hundeessaatiin baga nagaan dhuftan, baga guyyaa kanaan nu ga'e anaa dhufuun jedha. Hacee koo anii fi ijoolleen kee yaaddoo kee irraa kan hafe nagaa jirra. Galata Waaqaa ijoolleen keenyas guddataniiru. Wantoonni baachuu hin dandeenye baay'een jiraatullee akka ati naan jettu Waaqayyo hin dandeessisuuf namaaf hin kennu. Akka arjummaa isaatti keessa darbus jiruu koo keessatti Waaqa gaditti yeroo mara waan na wajjin jirtuuf ani guutuudha. Hacee koo waggaa 4 guutuu hin dhuftaa kee malee hin hafta jedhee hin beeku. Ati yoo dhufuu baattes karaan sirraa fagaate illee amman si bira dhufutti si yaada. Hacee koo warri dhugaa kee nyaatanii dhiiga kee dhuganii dhugaa kee yoom akka baasan beekuu baadhus warri si ajjeesisee fi si ajjeesee mucayyoon ergamtuun isaanii warri xiqqaa hanga guddaa waa'ee ajjeechaa kee beekan dhugaa kee irra ciisan uffata keessatti kan maraatan gaaddidduu isaaniin kan rifatan kan dhaabbitti du'an jiruu fi jiraachuun kan jalaa badee nagaa akka hin qabaanne halkanii fi guyyaa akka boqonnaa hin arganne sirriitti beeku. Hacee koo hacee ajjeesnee kaayyoon keenya nuuf milkaa'a jedhanii yaadan ummata abdii kutachiifna jechuun ofii abdii kutatan ummata miliyoonaan lakkaa'amu keessattuu daa'imman reefuu dhalattu keessatti siidaa taatee onnee keessa akka jirtu yeroo beekan kan maraatan manni haa lakkaa'u. Yaa warra gantuu fi yartuu kan Waaqayyo kabaje namni uumaa gochuu hin danda'u. Hacee koo waan lafa kanaa silaatuu beekta fakkeessuu fi fakkaachuun kan guutamedha. Lafa yeroodhaaf irra jiraannu kanarratti maaf dubbattanaan jedhu akkamittan dubbii dhiisaa, maaf gaafattanaan jedhu akkamittan gaafii dhiisaa. Hacee koo sin dhabee dhugaa keetu badee utubaa kootu jigee mana kootu diigame agartuu kootu badee ijoollummaa koon dhabee gaafii ijoollee keen deebisuu dadhabee kanaaf gaaffiidhiin anis deebii dhabee. Kan siniif hin galle tu anaaf galuu didee waan beektan qabdaniifus sobni soba sinitti fide garaadhaaf jiraachuun onnee keessan miidhe sodaa keessanitu naaf galuu didee namni akkamitti of dhokatee miira isaa sobee jiraata. Dhugaa simachuu dadhabee of miidhee jiruu filata. Dhugaatu isin jidduu jira of sobuun isin baasu beeka. Dhugaa Hacee dhoksuun keessan har'as borus gara fuulduraas inuma isin diiga. Hundi inuma ta'a guyyuma eeggata baay'een biyyee ta'ee biyyee dhuma nyaata kan afaan qabatee taa'u gaaf tokko inuma dubbata hin bubbula malee Hacee koo dhugaan kee yoom dhokata. Hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti yeroo darbes dubbadheeraa ammas nan dubbadhaa amma dhugaan saba'utti dubbii koo hin dhiisu. Hacee koo anaaf eenyumtuu qulqulluu miti mootummaan isaa ta'u warri miti mootummaa dhugaa Hacee warri beektan nu baasa. Ajjeesaa fi ajjeesisaa isaa seeraaf nuuf dhiyeessa qulqulluu ta'uu keessan nuuf mirkaneessa. Riphxanii taa'uun keessan nama gumaa ta'uu keessan nuuf ibsa. Isin lamammaa walitti aartan. Situqee obboleessa koo afiyye. Nantuy. Akka dhuunfaatitti nantuy. Bakka dhumeera kalaa tasumatti dhume dubbi. Dhaggeeffatu waan irra natuuta jira.
nada gefe. Yo an Me wala la gefe. la la. Nanno fe. Afoina jala ko disi baka jala disi afoina ni lai disi na derbiya. Kala sira derbiya. Mubarak koi fi gola kala. Jala Afona disi afoina anga oni dabarsesan. Anga afoina terapiti afoina era disa. Afoina nella ya fo ila ne sarraf sun barba ini himbe kai la akka jaba kana taraf sa dure mal mes kana. Yo okay sana da waliti ke sana so la di sibata. Amma sitin de bina da. Atsirrefa duga ga atsirrefa ne tuwan kana kimtsi ba da. Ati amma da mo waisi Tiger Khalifa warana mubarak turre gurba amiye guya waisi nagarre si da ya katina mara. Akana masrin bayni ma qura tani da dai sillala bar. Bara ai sarra da gefe sittima. Ila da gefe Doktor na dage fat na daga isi ka jara kada turan daban ne maka sa jara turan daban disu duga rabbi malifi amma mare ni ka ginta na ma rasa turta san era ma si gona na fara diban la isaje challe na manar nam takana rabsi ne saje sum duga na manar rabsi ne wan kana daga fi dadda jade wallahi abdi jare to ko izabje chafar so fanu wala rasa turta te arga ture ba isil la baran direct ka mubarak male bakka izin na mar na mar so khane la jolle kan ku ya na ina ana ma malini doktor na dage fat doktor me muit korada afiya turi billah alayk. anamma mubaraki wonni tidamachu barbadu wanna tidandetu sigalen de garan yaada bilisan ibsachu mirga qaba abba fede farse abba fede arabsu mirga qaba mubarak tokofa gileati olbate dalga wajet makana ma dawrifte annamni kesanati barresi maljet yoro anakan man qosa mablai bi senu na arabsu kumatam obole sagi mubarak ani nama rakolle sira qabu miti nama rakolle media kana ra qabu miti akka barbaretti waan itti amane motu nama godu dandau so nama tokkon komanne nama tokkon arabsine atille himbe tayriyaki nama yoron saganta qabatille nama dibu miti nama nawama jerulle miti ufuma yo sher na godan dagu yo nawamu batanille nama nama komatu miti himbe tayriyaki garusi de gartonni ke kofo son tayin giftaron dikelle kan guya kono erga gafa gargarto ummat harar geeti anu marabs direct ma ban hage araziti ani wala de garto take wala si wala giftaro take wallahi na marado ko inkaf sigale miti ani barbad nama wolti bu barbad sigale mi abban fere agar garu dalaga kiyamiti sigale miti ani namni ani tina funjuru hal samun kiyana wallala kana namni na charu injira jedelle hiyadu namni na gadille hinjir jide hiyadu nama namuma qofatti amana wallalu makiya kanat namni hundu walqitumatti amana wante bamchilo nagar maragno ummata keti fetu rabbi jecha gori fetu oromuma gori fetu akan ma normalisi hajijani gori namni kam chalu injir walqita yere amana sigalen kanafian yero amma kijarata saganta welle qabu woni nama chinkine giftaro talle hiwamne femaso talle hiwamne namni na jala jiru kunu nama indanda ya ichilalu bammino sigale miti amare ngada gargarsa ustad ibsa yo argide fakena wala ke famous to kotrimne wala gitaro to kotrimne ujolle miskin to kompeni wallahi milionan siti sigartu randa kuno nama to kotu miliona to kofi kuma jahata mi jah voigal chekuno siti am sigartu namni to qabatan bakka hunda jira sigalemi tokkofaani wanni warra leenca kennuuf sagande fille kanaaf hube wajji nyaan wajji duun hiriyaaki nama rakkoo bal'otti qaama wal bira dhaabachuu danda'u nama yoo duune janaado walirraa dhiquu danda'u please kun ammallee nama kuma 700tti si kadhataadha nama kadhachuun nyaata dhugii wajji qabaniif ani yoo hammeen ke hage firee xaafi xiqqoo takka nam tokko dubbadhe yookiin ergee jiraadhe fidi na saatiri yookiin nama san fidi na fidu ne tan abbaan feetan ani rabbi ana araramu hedum beeku hadu hedum beeku cek astallan bakka oromo ay gabachu minde arabaf nama wol komachu najibisis lamne dona alaq malfa katayn beeku nakajechu hedun olo alhamdulillah mumkin mala qajeletini ni jannata keessatti galgala ra dubruma fudhachu edan uradini akas shakka jira garu do Allah shakkan jiru gana jiraadha
gara du'a sanillee shakkaa jiru gara qajeelumaa kanatti achi shakkaa jira si galee kanaaf mubisha wajji nyaanne wajji dhuuni nama rakkoo irraa qabdu waa'ee gargaarsa kanatti ibin rakkoon yoo jiraate waan maqaan na hiriyaa keefaallee tuqoofi attaaka arga ምንም ማንም አያመጣም ምንም አናሞ ጆለ ጊፍተሮታ ወራ ደገርቶታ ከ አና አረብሳ ቱረን ጋፍ ደገርሰ ጉሩ tokkocha bilooki jalaan boofne meelee ceesaaniitiif ummanni kun gargaaramu baatu jire wallahi tokkocha bilooki jalaan baafne sigalee miti nama dhufe kaafelleen komanne sigalee miti warra kaleessa dhufellee beene warra dheengada dhufellee beene warra helgada dhufellee beene warra sanduru dhufellee hundaa hin beenaa jechuun ijji namaatu mastaawotiidha kitaaba waa katabdi sigalee miti kanaafi nuti oromoo miliyoona 70 rakkoon keenya akkanumatti baay'ee atillee rakkata sitti dhufachi sagantaa qabdee gargaaruu dandeessa hordoftoota miliyoona 1 ol qabda anillee rakkata natti dhufe gargaaruu danda'a kanaa gadillee gargaaruu danda'a namoota akka nuyi kana nama baay'ee nu barbaachisa makii fi mubaarakii fi asrii fi namoota muraasa nama kudhanuun geettu barnu nama kudhanin geennu namni amma nama gargaaree barnu rakkoo namni itti himatu kun nama kudhanin geennu nama 100 yoo taane namu bakka riskii aboo mucaa tokko qeerroo jedhaniin nama 15 diidama laala mucaa miila qabne tokkotti manan ijaarree nama 10 tulaala qeerroo jedhanii mucaa wayi mucaa gabaabaa tokkotti mana ijaara nama 10 tulaala nama 5 tulaala si galeemi yoo dogoggoruu baadhe jechuudha kanaafi mubee kiyya ankasitti dhaamadhu ittiin ijaarree bari hin bitanii baraas ni bitanii manuma waliin bitanii iyyuu bara hin ijaarree kanaaf wallahi ya rabbi na arga nama tokkorra hammeen nan qabu nam tokkorra gargaarsa amma dura turle nam tokkochi sana waameen beeku sa'aati ma gargaarsa dhaqa sigalee miti yeroo fedhe hinaf amma fakkeenyaaf ka ummata hararge ka hawaasa bal'aa gaafa gargaarsi mana ustaazamsaatti ture hin dhayin irriban naan kute namni na komateef naarrafe tokko hin jiru fakkeenyaaf fakkeenyoo fudhan for example kama hawaasa bal'aa sanuu hin dhayine irriban naan kute irriba bakkaasiin kute wanni gootu hin jiru osoo eegu kute rakkoo garagaraattu si mudatu mala osoo teettee dabbaa kana asirraa laaltu rimni siin kutu mala neetii fixatu mala maaltu jira sigalee mana nama tokko hafuun hinaafanii minaamin anama mana aslii mubaarakitti hinaafaa jira fakkeenyaaf mee wanni mubaarak na caalu wanni an dhabee mubaarakitti na hinaafsisu mee mube wanni ati na caaltun kasitti na hinaafsisu maaltu jira mee maaltu jira fakkeenyaaf mee isi warra jedhan kun wanni mubaarak na caalu maaltu jira innis baqata anis baqataan baqatatti hinaafaa jira keen Dubai dhaquu hin danda'u mubaarak umraa godhuu hin danda'u asliin akkasi amma kaane osoo biyya kanatti qiyama wayii buute tikeetii murannee keessaa bahuu hin dandeenyu mee maaltu nenaas mumkin ilutti hinaafuu mala kaliifatti hinaafuu mala diyaasbooradha abiyyuu ol ka'aafi gizee waa jettanillee waa takka laalaa jedhaama wanni mubaarak immoo aslitti hinaasu baatu mee mubaarak ani mubaarakii maalin caalaa natti hinaaf mee maalin natti hinaaf reyaalitiin lafa jiru kana mubiyaatillee gizee ummata kee waa itti himtu akkatti dhugaa jiru kana akka nu hunduu wal qixa ta'e biyya kanatti amma ana mubaarak yoo wal tumne nu lamaanuu waliin hidhamne yoo mubaarak na falaxe aniin falaxames inni na falaxes waliin hidhama badala jara keenya akka Itoophiyaa akka abiyyi miti mootummaan biyya kanaa akka niitiitti uummata isaatiif nullee bulchi ummanni biyya kanaa guutuun baqataaf warri biyyallee niitii mootummaa biyya kanaatti soba hoo jedhe kun mubaarakaati abbaan miskiina sobanaan haa jedhu nuti hundi niitii nama tokkooti ummanni biyya kanaatiif baqataan biyya kanallee niitii raggatee nu bulcha wallahi ramadaan waggaa arfaan darbee hin salaatina nu jire addunyaan guutuun salaattee nu hundi mana oolle manatti nyaataa oole baqataan warri biyyaa sooma oole mootummaa akkasitti nu bulchaa jira kanaafi ashmuurii waan akkasii kana dhiisii akka ijoollee wannoon jenne yoo rakkoon aslii bira jiraatee nama bira jiraatee namni dhuguu akka xiyyeessu itti ol ijaaree jiraate mataa isaa garagalchii raggate maannim namni si jiraachisu hin jiru rabbi si jiraachisa. Kan beekutti irra deddeebiin haasofne malee asli irra deddeebiin haasawuun jaallanne malee haga ta'e inumanii bakka waamamuu barbaachisetti jira bakka maqaa waamamuu barbaachifne jira waamaadhumanii haasaa amma immoo guutummaan guutuutti nama waa sitti balleesse maqaa waami abaluu kana natti balleesse jedhii dubbadhu irra dubbattu erga jettanii dubbiin kun nu fakkaatti jettanii ayyee dubbata kun kan nama fudhata tokko lammaffaan immoo inni lammaffata immoo akkuma inni jedhe biyya Kairoo keessatti tokko ki haasaa ta'e tokko jalaa callisaa ta'uu malee Kairoo keessatti namni wal sodaatu hin jiru Kairoo keessatti namni nama caalu hin jiru
abbaa biyyaas asliinis yoo gadi ba'ee abbaa biyyaa kabale abbichi biyyaas asliinis lafarra rakkifamanii tiidhaa kanan sidii galee lammanuu hidhaa waliin gala. Biyya kana keessatti namni wal kabajee biyya faranjii jedhamu sana iyyuu asittan argeen. Biyya faranjiitti hin beeku garuu biyya faranjiitti garuu abbaa balleessituu hidhama miti. Biyya kanatti namni falates waliin dhaqee hidhama. Namni wallaahi nama kasasee namicha kasasame qabsiisee inni illee qabame harkaanidaa bari gwaaddanyaa koo tokkomma Faransaay hin jira. Dhannee kasasne reefan dhufa yeroo ta'an seera biyyaa kanaan beennu. Falate gwaaddanyaa koo funyaan kana keessa boksiidhaan dhaheeti gadi mureedha. Bakka amartii isaatu funyaan mure. Yeroo malee dhannee kasasnee raggaasifannee waa hunda fixannee namicha akkuma ta'etti waan ta'e jennee masriidha namichi dhukaatan. Dhannee dhufnu ati galii isa barbaannaan jedhan laangaluun jedheni. Riyaakoti fitatee hojjumaan galee nama makiinaa poolisiitiin nu fuudhanii deemanii anas riyaakos masichas hidhaa galanii yeroodhaaf barbaadamtuu jedhan maal hin beektu seera biyya kanaati jedhan. Obboleessa koo dhiifaman akkanan seenan seera biyyaan beeku nagumaan ilmoo kootti lagalchaa jedheen ba'e. Sigalee seera biyya kanaati. Biyyi kun seera isaa akkanaa. Kanaaf abaluu sodaattuudha. Abaluu sodaate. Abaluu sodaate. Yeroo hedduun amma hin dubbanne malee gaa. Mubaarak aslii sodaata jedhu anaan yeroo hunda. Ka yeroo keessatti namni yoo sodaatu jiru aslii miti. Hundinuu wal qixa abbaa biyyaatiin amantanii amaluu baattanii wallaahi abbaan biyyaa nadhaanaan innis na wajjin hidhama. Yoo hundees innis na wajjin hidhama. Sii galee abaluu sodaata. Abaluu sodaata jettu inni gaa kan inni beeku akka waan asliini na sodaatutti hidhatanii ittiin tanta'a. Sii galee wallaahi biyya kanatti namni wal kabaja malee waa tokko namni wal sodaatu hin jiru. Waan akkasii kana dhiisaati. Waan akkasii keessaa ba'a galatooma. Anjitadde Tiger kun iluu namiti. Iluu. Abeet kanama sibiile maa kana walgeetta nama kuma fayyaa qabdanii goon. Sobii. Mabira lafti dhiyeessi biraa